Beekna jechuun sana dhufanii. Maal laalta? Takka. Meeshaan biraa isaa kanaa nama waan qabe kan irraa abbaan meeshaan. Isiinis hin dheeytu. Hin dheeytu isii. Haali asuma hoo bakka. Haa taayaa taayaa. Odeem taayaa. Koo taa'ee. Hin dheeytu isii biras. Isii biraatti kan booda. Na jaalataami. Nama biraatti yaadii malee si jaalata. An gartee nama biraatti yaadii malee si jaalatan. Gartee biraa biraatti yaadii naan jette si booda. Abada si jiinsa addunyaa kanarra si malee hin jirtu jira akka keetiiti. Akka keetiiti na dura guyyaa sa'a. Sa'a sirraan gabbaa yaa boo. Na dhageenye. Wanni gartee midhaan mul'atee hin qabu natti to'atee dhiiran lafa na darbee. Abba kan uumamaan jira hundatti sadattee gartee mana utaalaa hojjetis hin jirtu. Na gadhiisa akka humnaan na darbin na darbin. Afaan nagaa yoo garte uffata yaa'utti maal jettee ustee nuyi biraan ciistee waan jetta. Kee maal jechuudha isaan hin qaafatu hin qaafatu namni nama jaatu kana namni nama jaatu kana. Ilaalcha tokko waa ilaalcha waan akkasii hin qabu. Sa'aan na darbiin qaba. Sanatu taatee bara kana qabsan hin qaanfattu. Deema. Alatti haasofna. Alatti haasofna. Gurbaa kan akkasii naasu. Naasu gurbaa kan akkasii. Sii gartee waan bira yaadu uffata yaadu bira dhaabbata. Sa'aan adii sirraa rabbi ji'a. Daddarbaan itti raanaa kun daddarbaan itti danda'u. Na daddarbina ji'a. Hin taa'u. Maal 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 hojjaasutta? Maal hojjaasu haasofni kun hojjaasuttu kamaali? Na barbaadu ni gabbaya. Na barbaadu ni gabbaya. Gabbaya wanni gartee dhuftee lubbuu naaf hin jirtu. Nama rafu namni akkamitti hin qaaftu uffata yaabattee darciistee maal irraa feetan? Maal irraa guuratta? Ani waan biraan dagaaman. Waan biraan dagaaman. Maal si dhaga? Maal si dhaga? Ati koo akkam bakka asirraa kun beekta ifii dhutee jirti Bakka rafee bakka rafee manni gartee ulaa qulfii taa'utti jirtu ulaatu baraadha. Seenee rafee ulaa gartee qabadeetti rafee naa rafu jirtu ni garta gadi deebitu maatu osinatu bakka rafu jiru. Ani waan biraan ifii waan biraa yaadin gaasi. Waan biraa yaadu uffata yaabatu anaa kuma qabne na bakka anaa kan uffattee rafu maal taatu? Mee hojjaa sana. Mee taa hojjaa Hin sana. taa'u. Kottaa yaadu Ta'u, ani hin ta'u. Dhaggeeffadhu. Ani hin ta'u. Dhufee seenee mee. Ee seentee maal seenta? Akka miidhaan hin dadhabee hin dhaggeeffadhu. Dadhabduu? Hojii irra isaa raabsa yeedun siyaamee silaalee ciisu jirti. Hirriba isin kaatu ishee baxaanaa sirra kaayee bakka booda na qabbanaa jiraami baxaanaa miirra kaayee. Sababa sadii kun uffanni guddaa irraa qabaa fuudhee ba'a. Deemee waan biraa miti. Akkasii. Dhaggeeffadhu. Akkasii. Ani sun dirqii jiru ofirraa qabaadhe. Maal dhuguu miira mana kan keessa hojii jirta fakkeenyaaf. Osoo keessa jiru kun. Akka waan Immoo miidhaa si hojii lafuu hin darbita. Qaamni kun hin qabu. Maal dhaggeeffadhu. Miidhas ni darbita. Ana akkas jee yaadni akkamiin hojii jiru maaree naa maal maal jechuun bultee gartee misaa'ima sanii ta'an. Sa. Maal maal Dhugaa goraa dhageeti. Malee waan biraa sitti. Dhugaa goota. Dhugaa goota. Ishoo bara kun anaa si balleessi dina wayii. Anaa Si baatu guyyaa. Anaa Garuu laal dhaggeeffadhu waa. Bara amma bara dhiisi dhiisi bara murji. Haas kota inni mana taa'e. Siraa hin Hin taa'u. deemne. Hin taa'u gabbayyaa gadi gabbaatu hin taa'u. Hin taa'u. Wai maali ijoollee xiqqoo laala. Ee Mee hojii dhagee. Ijoollee xiqqoodha. Maal isa jiru fa'aa yoo si jirafu osoo akkasii barbaade amma namni dirqinaa sirraa isa jiru kun. Dirqa isa jira. Wallahi isa akkanuma akkasa jira. Insha Allah ga'aatii ati dhiirummaatiin agarsiiftanii wallahi. Hojii kana dirqin kaa. Wallahi na hojii rabta. Anuma dhala argattee na hojii rabta. Kana dirqin hojii. Sin argata. An dhugaa Sin argata. akka hin yaadne garuu Irra addatti sababa dubbiin dhiyootiin dhugaa godhee yaadne dhaggeeffadhu si yaaddi. Dhugaa goota. Anaan itti agartee gubbaa barsan gubbuma baata. Anaa miti. Ati immoo huccuu. Na hojii na hojii na hojii. Eenyu hojii asuu Natti naa gatiin amma. Mana kaa an dhaggeeffadhu hanga keessumaa dhiyyeetu kun afaan sana yaadne. Keessummaa keessummaa jimii si baasa. Sagalee La keessummaa. Ana goota laal akkaan sagalee waa xiqqoo kan afaan deddeebitee sagalee dhuftee dhaggeeffadhu. Akkaan diqaa birkii kan cabsan. Akka ati si gaboon akka lama deemaa bara kunneen si godha. Eh waa oggas bara anna nama harka. Sidii urtii yeroo yeroo jedhaa. La kalas kalas. Nadi isaa. Ayi gattaa'e. Nan Gattaa'e. darbina yee. Gattaa'e. Darbaatti tarii turaatu naa geesse. Naa geesse. Gattaa'e tolaan nu jeesi. Hin taa'u. Gattaa'e. Hin taa'u. Gattaa'e. Hin taa'u. Urjii. Dhaamuu fedha. Dhadhaabuun fadhaa. Gattaa'e. Gattaa'e. Ish. Ati gizee hunda gartee mi? Gizee hunda Tarbiyaa gizee qabdu hunda sa'aa tarbiyaa. koo yoo Tarbiyaa moo dhiisuu baana koo kan koo biraan ni rakkoo biraatiin yoo na jaalatte sa'aa maqaa kan kee eeggattee maqaa kee eeguu qabda malee ati Arraa miti nama na beeku gaafadhu dhaggeeffadhu. nama na beeku miti wasakummaa kee natti tolchu ani qofa wasakummaa keessatti Koo an dhaggeeffadhu koo gattaa'e. wasakummaa kee na qofa keessatti ana hin deemu yaa isaan deemu deemu Osoo mana kana guuttee raftee deeme an takka yoo dhufee si refe. Ilaalchi biraan lafa qabu. Yoo akka biratti yaadu. Yoo qabaachuu baatte wanni uffata si yaadachisee na bira si cibsu uffata waan si yaadachise maali? Waan qabu na qabbanaa yaadeen bakka. Qabbanaa maal bakka na kan bira jiru ana bira malee yoo rafa malee qabbatti namarraan baatu bakka biraa dheekee. Laalama bara. Namni takka fakkeenya asuu akkam naan jettan akkas bakka anaan gaafa kophaa dhuftee sila kophaa amma siituu akkana akkana yaadu illee sinna godhe. Akkam si godhe mee? Waan takka ani tun hoyyee asii rafu jiraami oguu kuttee baxxaanii man uffata dheeraa fujjuu kana uffattee asii rafu aybii qaanyii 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 safuudha safuudha nuti biyya jiran malee aadaa safuutu jiran wal jaalloo na wajji rafta si wajji rafa wal jaalladhu jaalatti hirribaa moo Waan adii si qaamaan sagalee jiru fuudhu miti. Sini taa'ee maal godhe? Ish. Sitti nan fuudha wasakummaa keessa argina baalagummaa keessa argina. Urjii. Urjii na arrabsin. Na arrabsin urjii. Na arrabsin. Waan taate zabare. Wanti waan agartu wanti waan agartu. Amma dadhabee si dhiiseen. Dadhabee si dhiiseen. Dadhabee si dhiiseen. Dadhabee si dhiiseen. Akkana ta'e duubas xalabee na argiteemi. Duuba na xalaftee kana goota. Na xalaftee kana goota. Urjii. Wanti Si godhuu danda'u. Wanti kun itti na gootu. Urjii si godhuu danda'u. Amma yaanis dhiisuu yaraatu wanti si. Na dhiistees. Na dhiistees. Na dhiistees. Kun qabu dhaggeeffadhu. Kibbiin nama kuusa gaarii dhugaa jee. Maal laata? Takka. Rafi karas. Ulaan miftaan biraa miftaan kanaami. Qaba. Waan inni qabe kan irraa abbaan miftaani. Kana miftaani qaba. Isiinis hin dheetu. Haani asuma hoo baqa. Haa taayaa taayaa. Deem taayaa. Kootaa inni. Hin dheetu isii biras. Isii biraatti kan fuudhu. Na jaalataami. Nama biraatti yaadii malee si jaalata. An gartee nama biraatti yaadii malee si jaalatan. Gartee waan biraa sitti yaadnaan jette si fudhadha. Abadan si fudhadha. Waan biraa yoo gama jaalaatti dhufte aadii gartee. Laa dhaggeeffadhu waan hojii. Namni kun gaa agartee abbaan malee malee keessa dhaggeeffadhu. Baay'ee miira keessa galuu maaltu. Anama hedduu baqa anama sin jiru si gadee anama yaala miskina. Ana beekta garuu hoogganaan immoo abbaa biraa isin dalagu. Abbaan biraa yoo hin dalagne. Adiitu akkana yaadullee sin godhe. Maaliif Akkamitti? hoggaan sitti haasawu. Sirbinoo jinaasatu deebitee immoo osoo urjii an xixiqqoo isheen kee deemee gara waan natti siif deeman gara si galee fagoon dhufe. Dadhabeetu xiqqoo ishee wanta jaayee namni haataa osoo hin gasa gaddi. Isheen maqaan xiqqoo ishee osoo urjii osoo akkana nama biraan dhagaa sun jiru. Sa'aatti qoyi kutuu guyyaa kutummaatti dhagamatee garaa taatee irraa bilaali. Akkasii yaadu hin deessa bara. Yaade gaale akkasumatti yaade akka biraan kan hin yaade. Ana akka itti kan biraa. Anaa beekan akkasii. Oggaa oloota maqu oggaa hirriba irraa ka'u ati shabbisa ifraan Waan qabaatu. dhagabee wanti siimu oggaa ifni waan dhaga siimu mi'ee nama dhagaye argiteemi tasa baay'ee waa hojjaase oggaan tolaan si hojjaasu tolaan nama hojjaase oggaa immoo nama tolaan waan dhaga siimu si hojjaasu tittee wanni kun akkanaa hoggatte waan san dhugaa gootee nu agarsiisu akkas hin beekan amma namni tokko oggaan nama qaamachiisuudhaaf akkana kana hojjaate waan san naaf godhatu jinnaan dhugaa godhatu waan amantaa bakka akkuma inni yaadu san godhaa bana galee siitu na aarsee osoo urjii akkanaa miti waa xiqqoon see ka'ee deemee deemuu deema siitu dhugee ciisee. Yaa sa'a mee dhukkubsatti ayyee akkanan akkas ta'utti siin na godhu jiru siin na godhu jiru dhagaye. Maaliif jennaan narraa fuudhee filan maaliif jennaan qoy as yoo na bira ciisuu baatte ani akkamittiin akkasitti yaada ani akka itti yaadin akka biraatti dhugaadha ayaas akkas yoo yaadne anaa tokko si yaade dhuftee miti dhagarra akka na ciisu jiru gartee qulqullaa ciisu jirtaa saniin baxaanee sirra kaayatti baxaanee ayee dhugaadha sun ciisu jiru rafee bara telefoon laalu jira achumaan rafee riibee qaatiraan jira waan ta'eef akka qaatiraa halkan lama bulu ni beektaa tamaam uffata nama keessa hin baxaanee haatee teetii baatee ammoo osoo an rafutullee jiraadhee tusteetillee na birallee ciisu jiraatte namni alaa dhufu sun maal nu jedha akka nuti jechuun waan biraa jireenya maal jennee akkas fudhataa garuu keessa keessii beekaa illee akkasuma. Namni abbaa fedhe fi tunti namni gaafa waa kiyyaa waa ta'e dubbate garteemi gaafa sana anaa beekaa garteemi abbaan fedhe. Sanii miti akkasirra gaa akkasirra sun hundi dhufurra ani isheen akka biras yaadurra bakka biraa seentee gurbaan kun hedduudha gurbaan kun shani gurbaa biraa seentee irraa Achi ijoollee wacaa gurbaa achi ijoollee maatu wachi fide wayii mana gurbaa ijoollee seen isin jee Hojii ijoollee danda'u. gurbaa ijoollee wayii seen isin jee wajji ijoollee danda'u gurbaa biraa seentee Ati itoo mata bira nama dhagee fudhana. akka bira si fudhadha abadan suma fudhadhaa Mush uffata fi si faayaa sadii si uffata hojii ciisuu na bira yoo arge akka bira yaadan an dhalaa waan ta'eef dhiiraa miti. Ati ganaaf illee dhaggeeffadhu karaa tolu jaallatame. Yoo jaalladha. Dhugaan waan akkasitti himu miidhas gabbaa'ee dhagee. Yoo si malee kanas seerreemi. Iddoo sana yaanii an akka isheen yaaddu sin beeku. Waan duraan bara yaanii amma sanillee osoo dhimma saniituu xiqqoo mee qofa kaasee dhimmi hojjaasee bakka meeshaalee birree jirraa miree. Isheen isin hafteetii sababa dhimma biraa godhattee kana jaalattu an akka isheen jaalattus akkasitti hin beeku. Bakka mana kana keessa maali maali haadha manaa taatee wanta jirti. Garuu immoo yoo nuti ani ishii sodaa yookaan ishii raawwata jeetii miti ishii waan godhee sodaatu jiru. Wanni ishii kabaju jiruuf gabbaatee maqaa biraatiin. Maqaa biraa Aangoo nuti haala irratti sirreeffannee wanti maqaa biraa lakkaa'anii wanta jedhan. Xiqqoo beekaa sossobuu jiru. Kanaaf godhu jedhin osoo sitti himuuf yaadaa qabu. Naaf hubadhu. Bakka warri ishii wajji walitti dabartee na gubbarraan jechuun footoo bakka footoo na goote nama Footoo si godhu miti. Footoo si godhu miti. Iftiraama akka nama jaalatu takka taatee. Ani ishii akka jirtu si hin beeku dhaggeeffadhu amma ishii akka fedhe godhuu dandeessa waan jaalattu godhuu dandeessa. Aywa. Duraanis dura wal beekne ishii. Ana dura isii wal beekta. Laata ifanaaf wal dhiisne. Ergaa natti wal dhisne isiidhaan wal jaalattanii miree. Wal hin jaallannaaf isheen. Duraa wal jaallanne wal dhiisne bakka. Siif isii? Hin jaallanne wal hin jaallanne wal jaallanne jaallanne jaata ishii. Ayyee. Ani booda isii bartee bara. Akkuma naa keessatti banne baatuma ja'a kan keessa isii tana bartee kana waliin bizi taatee jaalala jirtu taatee. Waan nu gidduu jiru qaama yaanii bakka hariiroon nu gidduu jirtu hin beektu dhaggeeffadhu. Maaltu si jira? Yoo jaalaltaan hin taatu yoo jaarsiti miti ati yoo jaalallee isin taane maaltu qotti sibiila qabattee maaltu ishee ani? Hunda akkasii. Nama na jaalatu jeeni lola. Nama na jaalatu jee maaltu na lolchisee? Rakkina isiiti. Coos kaa. Waan goote gootee meeqa? Bilaashii miti. Dhalaan bilaashii kana hin godhu. Amma dhimma waan kanaa mee waa ishii dhiisi dhaggeeffadhu ishii maraatu akkuma maraatu laala ishii. Anaatti Waan feetuu ishiin itti sammaa. Anaa isi gara maraatu. Sibiila qabattee kan nafi gosa si'achi sirraa qaafadhee dhisee malee ani gartee fuudhee ni fottosan irraa harkaa fuudhee. Mee ishiin haas dhugduu dhaabbadhuuti ogos na qomadhu. Akkasuma qabadhu. Laakiin isin kabajaa keetti kan inni jiru coosu gaasi itti fakkaatti si gubbaan akka nafi tuni gaafa na dhoo baasnaan baastee gaafa. Filmaan na si baasa dhaggeeffadhu. Guyyuma baasa. Guyyuu baasu miti bakka. Adeemsuma baasta borus itti taanis guyyaa hundaa baasta. Deemtee magaalaa kana keessa bakka akka biraa biyya addee ta'e nuti dirqama moo amala kana jira jechuudha. Nyaata. Nama amma ne haawwatu hin qabnu si galee. Dubartiin yoo jaallaa bire akka yaada sana hojii jiran. Wajji jiranii jettee yoo fakkeenyaaf yoo mootummaatti yoo akka biraafatti nu bal'attee yoo dhufanii godhe immoo kan tarii mee waraqaa keessa yookaan yaani qadijaa waan biraan naquu dandeessi. Kanaaf inni qoonsa'uu jira malee inni silaa jaallatii miti. Silaa inni osoo dhiiratee akkan Goota seen dura hojjeta. Sodaasitii goota seen dura. Sodaa sodaachuun qaba waan akkanaan. Waan akkanaa waan akkanaa sodaattee Silaa dhiiratee akkan dirraa dhoogu naaf beeka. Sodaa osoo qabaattee waan akkanaa kana narra yaadda. Ati jechuun waan si jaalladhu. Waan na jaalattu kan nuti Ati godhu. yoo qaama illee naa hojii. Waan na jaalattu nama jaalattu wartee haasoo hojii haasoo keessatti sodaachaa hojii haasoo micoon tun haasoo kiyya kana dhiira hojjechii nan dubbatu. Dubbiin tun dubbisii mufachiistu mechaa haasoo haasoo qabii kana keessatti sodaataati itti haasaa. Afaan guuttatee akkasitti haasoo itti haasoo haasoo. Ayyee dhiifama. Garaa keessaa. Haa qulqullaa kalaas. Dhiifama kalaas maaltu hafa ayyaa. Siitu na aarsa, akka biratti. Dhiifame. Maal rakkoo qabu? Dhiifame. Dhiifama si godheetu jira. Yoo argatan waan asii. Waan takka hin fadhan. Waan takka hin fadhan. Bas waan takka. Waan dhugumaan asii. La akkatti gabbaatu hin fadha bas. Gabbai. Sababni Gabbai haa kalaas maal. kalaas gabbiitiin waan dhugumaan si bitee dhufee sammuu isaa deeme. Waan takka haa Yoo arabsaa jirti. Achumaan deemi dhabamaa ta'e ani qaaxiraan jiru sun durii Haa duntaan waan qabdu baraati gartee mi. Duntaan hin Laa qabdu. gosa gacuufiiti laa gartee mi amushaa kanatti godhe arra. Amma usiitii irratti kalaas. Sagalee waan barbaadee waan danjiin. Sagalee hin ta'e. Lallabda halkan hiitii usii ciisi. Yeroo hundaa ammaan maqafoon kan ta'e wanni lallabu. Kalaas bakka ammoo Yalla. Ulaa cufu. Hin deebiin mana kanatti yoo barbaachisaa ta'e. Ammaa ta'e oolu haa rabbi oolu isaa haa du'a.